Imala keenya Imala keenya xumurree gara Obboonatti hirkattee maqaa imala keenya gara Bishooftuutti deemaa jirra. Viidiyoo hojjechaa jira. Baay'ee qophiin irreechaa bara 6415 Hora 3 baay'ee namatti tola. Namoonni martuu gola Oromiyaa hundarra dhufanii haala ho'aadhaan kabajame. Abbootiin gadaa, haadholiin siiqqee, bakka qeerroof qeerroon, qeerroof qarreen Oromiyaa hundi argamanitti sirriitti kabajnee jirra. Baay'ee dadhabbii tokko malee qeerroo qarreen Oromiyaa hora Finfinnee irreeffatee gara Hora Harsadii malee amma Hora Harsadiitti irreeffannee gara Bishooftuu ol deebi'aa jirra. Irreeffattee? Nagaumaa ta'een haala tasgabbaa'een. Qormaanni baay'een akkuma jiru qormaata baay'ee darbee qeerroon osoo irraa dhufin Hora Harsadii hora Finfinnees haala gaariin irreeffatee jira. Kana milkeessee jira. Baay'ee milkeessee jira. Uummanni keenya gara fuulduraatti ammas Baay'ee haa ta'u, walillee gama kootiin irreechi baay'ee badansa'a. Haaluma bareeda xumuranne jennee irra bakka milkoofnee irra milkii gaariidhaan irreessa irreecha baranaa xumuranne kan bara eegalee xumuruu jecha haaluma bareedanii xumurre jechuudha. Baay'ee irreecha barattaanullee barnaaga irratti hundoofnee haala qophii kana walitti sirriitti qophoofnee haala cimina As keessa as keessa seenee sirban. Warra kana as beeksisuu barbaadu jiraatan. Baay'ee guddaa isaa galatoomi. Kootti. Eessa dha? Namni maal qaba? Nafteetti nama wayii dhufaa dhufte. Irreecha barnaa irratti yaadachuu qabaata. Akkam irreecha namatti tola. Ni sodaatte. Baay'ee rakkoon qabu. Kan sodaatu baay'ee jira yaada kennu. Hiikuma irreecha irraa kaanee waan tokko tokko haa dubbannu. Irreechi kun yeroo baay'ee kun aadaadha. Kun immoo amantiidha jedha. Garuu irreechi fakkeenyaaf akkuma amantaa biraa keessatti ayyaanota hedduu kabajamu, amantaa musliimaa ta'e amantaa kiristaanaa. Irreecha jechuun ayyaana Oromoon kallattii mararraa ba'e walitti dhufee kabajatu jechuudha. Akkasi gabaabatti. Ayyee. Baay'ee. Irreechi Oromoo sodaa biyyattii osoo hin taane, sodaa nageenyaa osoo hin taane, mallattoo nageenyaa, mallattoo eenyummaa saba Oromoo, mallattoo nagahaati. Kan biyya Itoophiyaa hundaati. Kan biyya Itoophiyaa Saba Oromoo hundaati. qofaaf miti. Eeyyee naa. Kanaafuu sabni kamuu irratti hirmaatee kabajuu danda'a jechuudha. Akkuma ayyaana kamuu sabni kamuu kabajaa jirutti namni kamuu irratti dhiyaachuu ni danda'a jechuudha. Eshi Saba tokko yaada biraa. Eshi. Ulee na gobe. Rabbi.